Egaa Beeruutiin keessatti wanti baay'ee tokko laphee namaa cabsu jalqabameetidha kan jiru. Kunis qaaleessa jireenyaarraa kan ka'e nama ajjeesanii yookaan of wallaalchisanii makiina keessa kaanii dirqamadha deemaniini. Erga sanii meeshaa garaa keessaa fudhatanii kan jiraatanis jira, kan du'anis ni jiran jechuudha. Kana jechuun akkamitti feermishina kan argatte dhugumaa wanti kun jechuun keessaan hin oolu jechuudha. An dubbachuun kiyya itti yaadeeti malee yookaan zimjeetii miti jechuudha. So keessumaayyuu Beeruutiin keessa osoo hin taanetti naannoo junuubii keessatti jalqabameeti kan jiru jechuudha. Amma naannoo an hojjedhu kana jechuudha intalli takka qalabaa hojjette jechuudha. Arkee jira garuu nama xalabaa jiru namni hin dubbifnu jechuudha. Maaliif hin bakkisiisan jedhanii waan sodaannuuf jechuudha. Kanaafuu mucayyoon nagahumaas hojjataa turte jechuudha. Garuu amma hin jirtu baddee jirti jechuudha. Garuu namni biraa hollaan jechuudha kaasaa jirutti akka dirqaman qabanii makiina keessa kaanii deemaniitu dhagahamaa jira. Erga san immoo kan deemaniin illee immoo sooriyyee ta'uu dhagahamaatidha kan jiru. Sooriyyeen Itoophiyaa kanarra kophaasee deemtuu argee qabee deemeniini erga sanii meeshaa garaa keessaa fudhataadha. Okay. Kanaan dura jechuudha yoo kan hin yaadattan ta'u taate sooriyyeen jechuudha Itoophiyaa ajjeesee Zibeelee keessatti gatuu isaan yaadattan jedhee yaada. Ammallee mootiyyuu sooriyyeen haadha manaasaa ajjeese baankii jala haadha manaa ajjeese karattafee jechuudha baankii shaanxaa keessa kaayee baankii jala kaayee jira. Endoom mucayyoo sana jechuudha Itoophiyaadha jedhanii yeroo baay'ee rahasaa turan garuu Itoophiyaa miti. Sooriyyee dhumatuyyuu haadha manaasaa ajjeese jechuudha. Sooriyyeeleen jechuudha. Amma anuma waan irra geessin taa'imu waan sooriyyeen na godhe jechuudha. Wallaa ilaazamu ijoolleen naannoo jinaa jirtan naraayidan jedhiin yaada Beeruutiin keessa naannoo jinaa warri jirtan naraayidan jedhiin yaada. Sooriyyee daa'ima jechuudha. Daa'ima osoo hin jiru hoggaa kudhan laayik baqa 9-8 daddaa'imman ilachuu jechuudha. Geeleetii yoo wajjin daandirra deemaa irra galgala wakiidha baqa garuma magriibaa jechuudha. Osoo wajjuma deemaa jirru fuulduratti achi deemee ijoolleen fuuldura keenyatti as dhufanii erga isaanii muudii duratti qabatanii achi fuulduratti dudduubaadhaaf nuti as deebi'an akka waan sirkii haasa'anii muudii duratti qabatanii animmoo darajaa gabbaan jira micoo na duuba jirte jechuudha. Micoo na duuba jirtan immoo darajaa gabbaan jira. Sirkii micoo irraa laxxu godhanii dachee dhugee samiitti ol bararanii dacheessantu kan liqimse hin dhabne ijoollee. Ifaan akkatti ifaa irraa bara garumatti liqimsaman dhabne ijoollee jechuudha. Michiyoon bu'aalaa ittee nuus ni ga'a. Akkasiis niinjaa sooriyyeen birrii hin argatan wanta birrii isaanii baasu takka argatan taanaan lubbuu namaatiif danta takka hin qaban jechuudha. Wanta kanas ni qabadhee dhufuudha. Na dirqe jechuudha. Ijoolleen Beeruutiin keessa jiran akka of eeggannoo godhaniif jechuudha. Biyya Beeruut keessatti jireenni qaaleensi jireenyaa itti fufee jira jechuudha. Qaaleensi jireenyaa akkuma itti fufee jira jechuudha. Isin galtee. So jaroolleen sukkara ta'aa jiran dhibamaatidha kan jiran jechuudha. Kanaafuyyuu meeshaan ijoollee keenya Itoophiyaa meeshaaleen qaama keenyaa jechuudha garaa kan keenya keessa jiru jechuudha orjinaaliidha. Kanaaf barbaadan jechuudha. Kanaafuyyuu fuudhanii dirqama makiina keessa kaanii deemaniini. Keessaa meeshaa garaa keessaa fudhatanii jedhaniiran jechuudha. Keessattuu ijoollee ala hojjetan fa'a sirriitti barbaadan jira. Guutumaan guutuu Itoophiyaa karaarra kophaasii deemtu inuman dhiistu jedha sooriyyeeleen jechuudha. Keessattuu ijoollee fageenyarra deemtanii zibeelee gattan. Fageenyarra deemtanii waa hojjetanii karaarra deebitan. Fageenyarra deemtan sirriitti of eegaa. Ammallee mootiyyuu taaskii sooriyyee hin yaabbatina. Taaskii nan tokko keessa jiru hin yaabbatina. Isin galtee sirriitti of eeggannoo godhaa isin jira. Beeruutiin keessatti wanta akkanaa kun jalqabameetidha kan jiru. Kun ifaan bilisa jiruudha. Sirriitti of eeggannoo godhaa. Keessattuu naannoo junuubii keessatti bargiit akkanatti kikilanya hojjetaatidha kan jiranii. Kana mallaqa guddatu kaffalamaa fi yeroo zaawuraa jaanii dhakaa kararratti guuraniitiin karaa caccabsan eenyudha kan hojjetaa ture jaraa bara. Mallaqni kaffalameefiiti akkasitti mana namaa jechuudha. Mana nama dhuunfaatu caccabsaa turan. Maaliif mallayni isaanii kaffalame taana wanti isaan hin goone takkaalleen hin jiru jechuudha. Kanaafuu rabbiin guddaanis naa eegu. Pliis rabbi echaa viidiyoo kana sirrii godhaa. Ijoollee Beeruutiin keessa jiranii biraan gahaadha. Dirqama viidiyoo kana hundi isaanii dhageeffatuun dirqama isaanii ta'a jechuudha. Daandiirra kophaa isaanii deemu akka qusataniif isaan fayyada. Asumarraa kaafeemmoo waa'ee obboleettii teennaatirraa haasa'uudhaaf dirqamee ta'an dhufe jechuudha.
obboleettiin jennatuun as turte jechuudha. Goggaa maali? Goggaa kudha maali? Jedhanii ani goggaa meeqa? Isin turte waan irra ga'e takkaawuu hin qabu. Garuu isin osoo hin dhukkubsattee mana yaalaa hin dhaqin duufi reef keessi gara biyyaa erkanii warri osoo mana yaalaa geessanii reeffa isaa nama ajjeese infeerumshiina guutuu garaasii keessa miinisii guutuu ni jira. Isa jedhu osoo cheekiin godhin lippoort irraa fuudhanii tuma sirna awwaalaa godhaniif jechuudha. Maatiin keenyas yeroo tokko uffatan jechuudha. Micayyoon tuni lapheetuyyuu dhukkubee jiran. Lapheetu dhukkubee azala rabbii ta'ee hin beekamu isin galteemti. Garuu micoon tun tasa duute. Innaa erga isiin duutee bubbultee jetteedha kan duute jedhanii maal jedhan. Garuu dhukkubsattee isa jiru hin dhaga'amne jechuudha. Hiriyoota isiitti dhukkubsattee waan jiru dubbatame hin jiru jechuudha. Kun yaada keessa nama galcha. Isin galtee maatiin awwaaluun turre jechuudha. Mucayyoo fi mana yaalaa geessanii ganaa cheekii gochuu ture jechuudha. Maal akka isaan irratti raawwatan hin beekamu jechuudha. Isin galtee biyya kana keessatti Itoophiyaa baay'ee akka barbaadan zaama kana keessatti wallahi qubna gara isiitti himan wallahi laaziman laayikii isheen barbaadu fi miti viidiyoo kana hojjate jechuudha. Isin galtee dirqamaan hojjate. Dirqama jechuudha. Sooriin jechuun zaalalallee isinitti dhiyaate maarree jinni harakaata fedhee isinitti dhiyaate taanani baqadha. Sooriyyeelee jalaa baqadha jedhu biyya kanala. Isinitti immoo waan godhe sooriyyeen tokko jechuudha madaamiti jedhaa nan bira hojjadha jechuudha jabalitti. Madaamni aftaamiidha jechuudha warra Ameerikaati. Mana konaa eegetteeni mana ofii tikintee torbee dandaa na fakkaate boo hoggaatti dhala natti fakkaanne kiyyaan sun. Ijoollee cuucee walitti bulee akka durreelee yeroo dhaltu gizee tokko dhaltu miti waan gizee tokko dhalina fakkaata ijoollee sana hunda jechuudha. Bakka ijoollee kan hunda tajaajila godhanii fi mana kennanii fi biraa deeman gara Ameerikaa. Dhugaan isinitti himaa gaafa gaala mataa isaan deebi'an wanta akkan jiran. Wanta akka mana san duwwaatti godheen meeshaa muluu gara keessaa guuratee bade jechuudha. Seeriyyeeleen birri argata waan birrii hin argannedhaan tasuma hin dhiisan jechuudha. Okay, Beirut irraa gara Turkii yeroo deeman jechuudha. Karaan ni jiraa bara Turkii fi Beirut walitti karuu lama keenya hin deemu ni danda'ama. Sababa maaliif hin deemne nuti? Sababa isaaniiti jechuudha. Biyyi isaanii sitti nama dhiisan jaal. Nama qullaa kan nama dhaaban jaal hattuulee jechuudha jarri. Birri argatan taanaan dhukkeessa irraa kaasan tamtaatee hin qaban ofiyyuu wal caccabsan jechuudha. Kanaafuu daandiirra hin deemina. Akkuma argatan zannaxxanii kopha keessan hin deemina. Taaskii nama kophaa jiru hin yaabbatina. Isiniin jedha obboleettii teennatan ammoo sagalee ta'aafi. Dhimmi isinitti duute qoratamuu qaba. Anaaf shakkiidha jechuudha. Anaafi micayyoon akkamiinsa jiru anaaf shakkiidha jechuudha. Dhugaa rabbis hin jaa anaaf shakkiidha jechuudha. Maaliif kan wanta kana dhagahee haasawuu osoo hin taanetti bargiixa micayyoon fooqii kana hojjetti asii badde jechuudha. Baqa raajinatte jechuudha. Alaan hojjadaa maana dubbistu osoo baduu barbaadde. Zibeelee gati zibeelee fagoodha. Ani hin gatu jechuudha askara dura kaayyatan inni yoo namichi waan kaalee jiru naturii fuudhee hin gata jechuudha. Isin immoo fuutee baadhee achi garasiin deemtee gattiniitiinis naturii hin barbaadu jettee jechuudha birri hin kaffalu jette. Kanaafuu iyyuu micayyoon zibeelee fuudhuu gatuu baateetiin baddeetti namittiin. Wayyaa siin fudhanne akkasuma gabbaatee badde baduu osoo barbaadde badee keessa deemaa waltiin baddu. Wayyaa sii fudhattee hin baddu madaamis hojii walti wayyaa sii fudhattee hin baddu hin baddu tasa gabaatee dhabamte jechuudha michiyoon sooriyyeen akkas jedha ammallee immoo sooriyyee dhuma wayiitu jechuudha daandirra michiyoon birrii sharaafte jechuudha birrii biyya kanaa duraarratti jijjiirti galtee michiyoo fuudhanii badan jaan kaaleen akka jaayibatti barbaadamaa jirti jaan jechuudha warri biyya kanaa sukkaara'ee jira sinaagilu jechuudha sukkaara'ee jira jechuudha maaliif birrii baankii jala hatanii jiranii. Waan ittiin akka mandhamaniiti jiranii uummanni dhibee itti gaafatee jira jechuudha. Kanaafuu sirriitti of eegaa siin jaa maqaa rabbi siin gaafadha. Viidiyoo kana sheerii godhaa waa'ee obboleettii teenya biyya kanatti duuteellee sagalee ta'aa fi qoratamuu qaba. Dhimmis akkamitti duute akkaataa isiitti duuteellee ammallee mootiyyuu meeshaan isii sirriidhuma galee waa'ee meeshaan keessaa fudhatame jira dhugaa nasha keessa jechuudha. Qasamaan bila. Na ijoollee karaarra qabu ammoo ani woonni isiniif viidiyoo kan hojjatee dirqama natti ta'eefi ijoollee keenya uffataatti jirtan uf qabadhaa sirriitti badan biraasaa shuuxxanqiqu keessumattuu yoo irratti qenni manaaman jettan jechuudha sirriitti of eegaa qenni ni qiribbaachu biyya keessanitti qenni dhaaqa barbaaddan isinii galtee
akasinja wana dagefattani fi gudda galatoma andi kasini wajjin ture hanshaada.